السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأحييكم بتحية لغة أورومو. Jirtuu, nagaa qabdu? Akkami fayyaan keessan? Baga jiraattanii. Guyyaa har'aa walitti deebine, guyyaa tahliilaati. Guyyaa tahliilaati. Oromoo tiyya, share walii godha. ماذا لو كنت محللا سيما رسميا؟ جزاك الله. Ni yaadatama. Edda isinii hallalee ture, lollee akka walitti deebi'e, eessa jirra, badhee kam jirra, maaltu jira? Wayita lollee achii ka'umaaf xiyyiitiin takka walitti aartu, asii beenzila awwaalatti teenna, naafta awwaalatti tun. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Addunyaan yeroo balaan tokko itti ka'u, akka balaan kun tasgabbaahee biyyi qaaxii hin seenneef meeshaa gadi guurti alatti. Hattam $5 yoo jiraate $4n gurguratti. $4n addunyaan teenna ammoo yoo rakkinni ka'u hin awwaalatti. Zarafaaf hin awwaalatti. Kalee amma lolli ka'ee xiqqoma tahaliila goonee, baajaajiin asii sallafee eessa ga'a? Konkolaataan asii sallafee eessa ga'a? Kun istiraatiijii warri sammuun isaanii du'e jechuudha. Akkasitti fudhatama. Isinii galaame? Tahliila biyya teennaa tana namni gariin biyya maa hin dubbanne, biyya rakkinni jira naan galle an haga ammaa. Naan galle. Yeroo naa gale ammoo sodaa namaatiif hin cal'isuun dubbadha. Wallaahi naan galle. أحلل وأركب وأزبط وأنشرها في العالم. Addunyaa tana keessa. Eenyutti sitti aana yoo jette, saba kiyya, saba Oromooti. Itoophiyaan dawlaa amiiqaadha. Dawlaa amiiqaa kana keessatti siyaasaa isii beekuu qabda. Haasa'uun qofa akkana ta'ee maalii lallabuun dura istiraatiijii isii, karoora isii barachuu qabda. Saniin booda ammoo Abu Musaabiin kana dubbadhu, kana deebisi, kun rakkate, kun du'e, kun jiraate, namni tokko natti ni himu. أنا أحللها بنفسي والله العظيم. Iyyansa namaatiin ammoo nan lalu'an. Iyyansa namaatiin, jecha namaatiin, waan adda addaatiin argitee sammuu kiyyaan waan deemuuf sammuu kiyya qofaan dalaga. Kun isinii haa galu. Ajiba! Biyyattiin tun Suudirraa zakaa guurataa turte duraan. Suudirraa zakaa guurataa turte. Wallaahi osoo Turkii tanatti lolli ka'e, Turkii tanatti haga Iiraanitti lolli ka'e, kulli masaajidaa fi dachii addunyaarra jiru tun osoo Falasxiinii lolli irraa dhaabachuu didee, ka daa'imni kiyya har'a booyu kana, wallaahi isaa booyu itti ol seene. Daa'ima Falasxiin shayni tokko hin booyu bar, waa'ee Falasxiin daa'ima Falasxiiniif hin booyu bar, isaa booyu itti ol seene risaalaa wahiitiif erge, wallaahi dubbisan jechuudha. Osoo sun seene, osoo kuni ta'e, Turkii tanatti lolla ka'ee, Itoophiyaan marti du'aayii kadhatti, yaa Rabbi tumsiif. لماذا؟ Aqiidaa fi miti. Aqiidaa fi miti. Udhiyyaa horittu dhaabataaf. Udhiyyaa, qalma, nyaata, qoonqoo, ummata waan biraa hin yaanne, qoonqoo tanattu dhaabataaf. Kulliin du'aayii rizqii nutti qabde, Rabbi rizqii isitti haa qabu. Isin kanuma. Isin kanuma. Kun istiraatiijii warra du'ee qofa. Istiraatiijii warra du'ee qofa. An amma tahliila gabaabaa isinii hallala. Tahliila gabaabaa isinii hallala. Wanni tokko ka isinii galuu barbaachisu, Oromoo kiyya. An Oromoo qulqulluu asliidha. Miidhamni Oromoo Abu Mus'abiin itti dhagayamaa? Rabbi qofti haa argu. Rabbi qofti haa argu. Rabbi qofti. Teessan ammoo laa. Baay'een isaanii qeeqa dubbata, arraba dubbatu, wallahi laa. Rabbi qofti haa argu, Rabbiin samaawaata miti. أنا أعلم dura maaltu deemaa barachuu qaba. Argitanii, maaltu deemaa jira, maaltu jira? Iyyansuma namaatiin gadi baheen iyyu. Kana beekaa جيدا. Isin na arrabsuu, na qeequu, waan feettan jechuu mirga qabdan. Yoo anan qeeqin eenyuun qeeyxan? Yeroo ammoo gadi bahee dubbadhe, waa kulli fahamee jechuudha. Itoophiyaa keessatti waa fahamuu si barbaachisa. Iyyansaan dura waa fahami. Waa fahami. Istiraatiijii deemu fahami. Mal xaawulaa jalatti dalagamaa fi xaawulaa gubbatti dalagamaa fahami. Saniin booda gadi bahii dubbadhu. Akkanumaan ammoo ebaluu akkana jedhee, ebaluu akkana jedhee, ebaluu akkana jedhee, ebaluu akkana jedheen hin dubbatamu. Hin dubbatamu. Iiraanii an addunyaan hallala. Addunyaa bira taa'anii hallala. Thaqaafaan isii, istiraatiijiin isii, kaayoon isii naa gallaan hallale malee akkanumaan asirratti bahee hin iyyu ashwa'ii. Akkanumaan like, share isinirra barbaaduuf wallaahi hin iyyu. Itiyoophiyaan tun haga ammaa manaatsira gurraacha ijarraa qabaan, haga ammaa manaatsira gurraacha. Manaatsira gurraacha. Wayita manaatsira kana akkanatti ofirraa gadi fuudhe uhalliluha. Uhalliluha. Dubbii haqiiqaa, dubbii jiru qofa sanada gadi naqee uhalliluha. Tahlil jayyid akkaan. Haga ammoo manaatsira gurraacha ofirraa qabu kanaan namni asirraa haasayeef hin hallalu. Hin hallalu. Hedduun keessan maal jettan, Oromootiyya? Hedduu keessanii miti. 100% jechuudha. Abuu Musa'ab wanni inni barbaadu mallaqa isaanii kennine, mallaqa kenninee fi mallaqaan dubbachuu barbaada, mallaqaan tahliila godhuu barbaada, mallaqaan waan biyyaa dubbachuu barbaada, ijoollee isaa nuttu sii guddisaa, ijoollee Abuu Musa'ab nuttu guddisaa fi ijoollee Abuu Musa'ab. Osoo nama sanuu taatee ho'ati. Osoo nama san taatee nama qeeyxee rakkoon qabu bar. Nama sanuu nama ijoollee namaatiif nama guddisu osoo taatee na qeeyxee, dhageettaa, wallahi rakkoon qabu. An nama saantimiin dubbisanii miti, nama birriin dubbisanii miti. An nama saba Oromoo kanaaf kaaree takka guyyaa tokko mootummaan naa kennaa jedheenii miti. Kaaree takka hin qabu ani. Kaaree takka mootummaan naa kennaa jedheeni wabillaahi rabbi haraamana godha. Warri kaaree guurratu, biillaa guuratu cim jedhee taa'ufiin itti qadaade. Ana miskiina shiroo nyaatu wayte biyya gurgurate jette ay baatu, biyya gurgurate jette. Namni bar iktaara hedduu argatee, lafa argatee, waan adda addaa argatee arraba kee baata. Badala arraba keetii san waan kana baataa bar namni maaliif biillaa qaba, konkolaataa qaba, mootummarra waa baay'ee fudhatee arraba kee baata namni. Arraba kee baataa bar namni, arraba kee baata. Ana kan waa takka hin qabne. Rabbii tokkicha malee hin qaba jechuun fayyaa qaba. Hin jiraadha jiruu ilmi namaa jiraatu. Mootummarraa saantimii 2 hin qabne. Lafa tokko naa kennaa jedhee takkaa mootummaa balbala isaan dhahi. Wayita nama biillaan waan adda addaa dachii kaaree walitti guuratee mootummaa wajjin jiraatu wajjin Abuu Mus'ab biyya gurgurate jettee maxxansitu. Hal tu'qal an ati beeytaa? Beeytaa ati amma nama akka namni waa qabu, namni waan adda addaa fudhatu sirriidha. 100%. Garuu ati abbane maa kaatee Abuu Mus'ab biyya gurguratee, maalii gurguratee, hawaasa gurguratee. Ani wayitee ilaa Ariyaadiin taa'u. Takkaa baazaboora kiyya nama kennee lafa naa kennaa hin jenneen biyya kana. Wabillaahi watallaahi namni beekun beeka. Safaaraa guyyaa 2 moo qofaa dhaqe an. Bu'aa isinirra hin barbaadu Oromoo. Rabbi haraama natti haa godhu ani yoo bu'aa keessaniin tahaliila seene ani. Haraama natti haa ta'u, haraama ijoollee tiyyatti haa ta'u. Bu'aan ijoollee tiyya naa guddiftaa. Wayita dubbadhu ra'ayii kiyya akka fedhe dubbadhaan. Ijoollee tiyya naa guddiftaa. Maalii kana birriin malee hin dubbatu. Maalii kana malee hin dubbatu. Riyaadiin taa'ee. Riyaad jechuun Itoophiyaadha, akka itti anta haliila godhaa ture ni beektan isin. Namni meeqan na sodaachisaa bahee bilbilaan waan adda addaatiin, ammallee fedha kiyyaan dubbadha. Yeroo dubbadhu ni beekaani. Waan haqiiqaa jechuun isinii qabaami sanada kaamila guutuu, iyyansa takkaa lamaatii miti. Sanada kaamila guutuu harkaa qabaachuu qaba. Sanad. Ana rajul nama tokko fikiraa malee akkanumaan gadi bahee hin iyyuu. Kana naa beeka. Kana waan ta'eef namni tokko ijoollee isaa haa guddifnuuf, ijoollee isaa maalii haa goonuuf, birrii malee hin dubbatu edaan isa waan sabaa maalii maalii maalii. Mellatii ajiri maaltu deemaa jira? Waan akkanaan dubbatiin isinirraan bareedu, ijoollee tiyya isin naan guddiftan ana guddifata. Ana guddifata. Osoo namuma guddisu sanuu taatanii nama qeeyxanii nama aarsu bar. Nama guddisu sanuu taatanii. Nama faayidaa namaa godhu taatanii osoo nama qeeyxanii wallaahi nama aarsu. Namni miidiyaa marra bahee akkanumaan jechi itti dhufeef dubbachuun nawriidha. Nawrii wallaahi. Osoo an amma miidiyaa kanarratti namoota hedduu keessaan beekan keessaan osoo uummanni sun na qeeqean, uummanni an keessaan beeku sun hedduu Su'uudirraa qabee haga asitti uummanni Abuu Musa'ab jireenyi keessan akkami, akkamitti jirta? Wallaahi al'aziim ummata jireenya namaa nama gaafatu, akkaataa itti jiraatan nama gaafatu, istiraatiijii itti jiraatan nama gaafatu, ijoolleen teessan akkami, warri keessan akkami jedhee nama tooyatu, ganama galgala osoo si qeeqe sin aarsu. Shokolaataan badhe maa hirribaa kaatee Abuu Musa'ab hin qeequ lama kaane. Baranaa hajjii deemtanii, hajjii hajjun maqbuul wa sa'yun mashkuur, Rabbi isinirraa haa fuudhu. Hajjii mallaqni guurame kulliin tiraabiin bira galee ummata islaamaa fixama. Kulli ma'ruufa, kuni beekamaadha. Ubbaanni Yahudaa, ubbaanni warri Yahudaa gabbaru, warri Ameerikaa gabbaru, warri Israa'el hin gabbaru, warri maqaa islaamaa qabatee tijaaraa islaamaa dalagu, nigdi daldala islaamaa isis kana jira bar. Qaala Rasuulullaahi sallallahu gubbaa kanatti laa laa, qaala Rasuulullaahiin tijaaraa ta'e. Amma Qur'aanni tijaara, business, business, wallahi fil aalam business, mallaqa. Kun amma islaamni kanaami ka bututee rukutamee duuydaa fi bes. Wanni inni argu marti qur'aanaami birriidha, akkanatti biillaa manaatii fi konkolaataadha malee islaamni kanaa miti. Islaamni dur islaamni hadaaraa qabu, saqaafaa qabu, istiraatiijii qabu, mabda'a qabu, aayidoloojii qabu kanaa miti, kanaa miti ka biillaa kanaa miti. Islaamni kaleessa bar, islaamni kaleessa dhugaa dubbatee, dhugaa wajjin jiraatee, dhugaan du'e malee. Amma qoy, si gaafadhaan, sin gaafadhu dhiisi yookaan sin gaafadhu kana. Iraan tahliilatti dachaan amma tahliila shi'itum ama beeytum, Oromoo mutaqqafa, Oromoo mataan isii fataa jette malee tahliilli kun kiyya kun shokolaataa hin garu. Hirriba keessaa manaa baan Rabbi si haa galchu. Si galaami? Iraan barada Furs, barada biyya hadaaraa qabu, biyya hadaaraa qabu. Biyya kana irratti wanni qabaleen xixiqqoon soyxu maali? Aqiidaa soyxi. Aqiidaan tee bakka takkaan nun geenne, bakka takkaan du'a malee eegaan dhaladhe. Afgaanistaan rukutamtee barbadooytee jette. Du'aayiin tee bakka takkaan hin geenne Afgaanistaan qawwee qofa. Qawwee qofa. Waggaa 20 Hilfu Shamaalil Atlasii Neetoo anqaxaaqaxxee baafte. Du'aayiin tee Falastiinii miskiina waan nyaattu hin qabne. Ta daa'imni hattan karaayyuu baafnee bara qallabaa itti sadaqadhaa jennaan bakka isin argan malee hin kennitanii bara. Bakka isin argan, hedduun keessa warri Rabbi qabeenya itti kenne bakka isin argatan. Ebaluu hagana kenne, Allahu Akbar. Namni garaa jalaan sadaqate jira ummata miskiina malee. Ummata shagaalaa mana Arabaa dalagu malee, ummata Ameerikaa keessa dalagaa isaa yoomiyyaa dalagatu malee. Osoo nama Rabbii taatanii isin ummata san ni nyaachiftan nyaata. Qawween bittuu bar nyaata. Mee abboo ila bishaan naa baasiif naa haa dhuydu ijoolleen sun. Ka daa'imni kiyyaarra booyuuf. Ka daa'imni kiyyaarra booyuuf. Limaadaa booya daa'imni kiyya? Ani quban qabu, Rabbiin tokkoche daa'ima Falastiin ka beela'ee booyu argee booyee jedha. Ati sunummaan sammuu keessa sin jiru, guddinnattu guddinna malee. Isinii galee miti? Har'a edda isinii hallalaa ture. Aalama maal keessa akka jiru. Aalama maal keessa akka jiru. لأول مرة إيران kiyyatte إذا ضربتم ضاحية الجنوبية لبيروت, yoo isin daahiyaa junuuba Beeyruutii rukuttan, سنضربكم في شمال إسرائيل jette. Hiifaa, Talaabiib, Asqalaa kulli isaanii joogiraafii kana. Wayita daahiyaa junuuba dhagaa, daahiyaa junuuba rukuttu. Israa'el daahiyaa junuuba Beeyruut rukuttu, saaruun Iiraan gubbatti dhufe. لأول مرة إسرائيل taarika addunyaa kanarratti Ameerikaan osoo isiin hin haajamin haajamamuun Iiraantu kalee taarika sajjale. شئتم أم أبيتم, jaalattanii jibbitanii. Warri isin subhaanallahi qadrii itti gootan joogiraafii addunyaarra hin jiru amma. Saru. Israa'elillee raddii goote. Raddii deebii itti goote. Halkan osoo tiraabitti bilbilu Israa'el ittiin deebisin, yoo ati itti deebifte ammaddii kee hin dhaabadhu osoo jettuun salphadhe jettee rukutte Iraanii. Limadaa Ameerikaan seenuu dhabdee lola kana jidduu? Bilbilaan Iraanitti illee bilbiltee, Israa'elitti illee bilbiltee, lola kana ammarraa dhaabaa, nu walii gala. Dhiirti akkana kunu. هكذا الرجال هكذا. ماذا كيف أصف akkatti wasafuun beeku bar. Bilbilaan shi'tum isin ima abaara, isin abaarsuma keessan abaarsi huma abaaru kanaa miti. Bilbilaan dhaabii, wanni kun hin tahuu, Iraan isinillee dhaabadhaa, lolli kun haa dhaabatu, ittifaaqaa wajjaan baanaa, imbiraatooriyyummaa Ameerikaa kuffiftee jechuudha. Osoo Iraan dowlaa laaftuu taate, dowlaa bututtuu taate, dowlaa du'aayii qofaa taate, dowlaa kabsaa taate, dowlaa ruuzaa taate, dowlaa majuula qabuu taate, dowlaa ijoolleerraa jizyaa nyaachuu taate, lama qaalat Ameerikaan akkana hin jettu sila. Lama qaalat Ameerikaan akkana hin jettu sila. Argitee jirti waan Iraan keessa jiru. Lolli san irratti limaadaa Qaxariin hin dhayin. Ani maal isin hin jedhe tahliila irratti baabni mandamin cufamaa isin hin jedhe. Jijjidan isin haa galu baabni mandabin cufamaa akka tariiqa Hormuzis isin jedhe. Wayita ani live irraa gadi bu'u Huutiin as bahee jira. Huutiin as bahee jira. Dooniin Israa'el tokko baaba mandabiif socho'u muqlaq jedhe. Daqiiqaan live irraa bu'eetti Oromoo aslii gala. Limmadaa doonii Israa'el qofa jedhee ka Ameerikaa hin jedhinree Huutiin. Ameerikaan lola hin seenne ka. Ameerikaan lola osoo seente araara buusuu baattee, egaa istiraatiijii lolaa akkatti deemu, Ameerikaan osoo lola buuftee, lola Ameerikaan lola seente, Hormuz cufamaa, Bahri Mandib cufamaa, Bahra al-Ahmar irraa haga Bahra Kaliijatti kulliin cufamaa. Har'a silaa ati waan addunyaarraa seenu tokkochan agartu, qaraa argaan jirtu. Karaa argitee bitataan jirtu, Finfinnee bira sitti gattaraan jirtu. Silaa hin agartu waa takka. Rabbi si dhaqabuu tiraabiin Rabbi sii godhe tan. Tiraabiin lola seenuu dhiisee dhaabadhaa. Waan kanatti seeninaa. Waan kanatti seeninaa. Dhaabadhaa. Jedhee tiraab isinirraa dhaabe lola kana. Sila osoo Ameerikaan lola kana seente, warri Kuweetillee akkuma asii hallaletti, warri Dubaayillee akkuma asii hallaletti, warri Qaxar mee 130% haa jennu, Qaxar tuqamuun hedduu, 100% warri Oomaan nagaa rafa. Nam tokko isin hin tuqu Oomaaniin. Nam tokko maqaa isin dhawu hin cinqamina. Bahreeniin taata kulli istiraatiijii addattu bahe. Istiraatiijii addattu bahe. Istiraatiijiin kun kufurraa akka dhaabatu kan godhe Tiraapi. Tiraapi jechuun silaa rakkoo isin seentan har'a tana ajaa'iba jettanii argitan. Kana waan ta'eef lolli isinirraa dhaabate amma. Lolli isinirraa dhaabate sa'aatii 6rraa zuurii hanga yoonaa xaayiraan tokko akka walitti hin bararre jedhame dhaabatee jira. Kana alhamdulillahi jedha. Limaada alhamdulillahi jettan? Lolan beeytan, waa takka hin beeytanii. Anaaf isinillee akkuma nama tokkooti nyaannee dhuguudhaa, petroolli akka nurraan dhaabanne kathiiraa jaa hedduu hedduu jechuudha. Iraan ittifaaqiyyaan deemaa jira. Waliigalteen Iraan deemaa jira. Waliigalteen Iraan yeroo Ameerikaan tooqee agootee fixxe yookaan bor yookaan iftaan argeetanii walaa Su'uudii Sharqal Awsat dha'iima lamattu jira jedhamee fuudhama. Ka Ameerikaan right gootee sitti baaftu. Ati shi'aa jettee abaarta, meeshaan dalaydu kaa meeshaan dalaydu ruuza qofa dalayda, qoonqoo kana dalaydaami, Ameerikaan sitti aybaabte za'iimu Sharqal Awsat Israa'il wa Iiraan jettee right sirra gooti. Wayita isaan qaddasuudha Iiraaniin illee akkuma Yahudaa qaddastu kanatti. Quwwaa ofii mul'iftee jirti, kalas hin dandayamtu jechuu addunyaan argee jira. Si galaami kun akkaan si haa galu. Kun akkaan si haa galu. Kun istiraatiijiin amma deeme kun, kan akkaan deeme kun tumsa Iiraanii ta'ee jira. Lolli barana bahe kun tumsa Iiraan ta'ee jira. Kun jaalattanii jibbitanii, aqiidaa isii qorattanii qorachuu baattanii, laa sha'ana lii fiihaa. Laa sha'ana lii fiihaa. Kana keessa nan seensisu ana. Man huwa Abuu Mus'ab yoo jettan, Abuu Mus'ab beekamaadha. Man eenyuun akka inni ta'e jechuudha. Wallaaluma kiyya wajjin. Kanaan ala ammoo yoo dalaydanii jijjiiramtan malee du'aa'iin qofti hin dalaydu, adda isii. Adda isii. Adda isii. Kana waan ta'eef lolli isinirraa dhaabatee jira. Hin cinqaminaa, idanaaf rafaa. Yaa Rabbi nu dhaqqabi jedhaa jirtanii miiree qaraa isin haa dhaqqabu, isin dhaqqabee jira. Akkasuma yaa Rabbi nu dhaqqabi, wallahi cinqaa keessaa bayaa, edanaaf naa raahessaa, rafaa, lolli isinirraa dhaabatee jira. Warri petroolaallee petroola bakka itti awwaaltanii gadi guuraa, lolli dhaabatee kalas. Eduma xiqqoo saaruuyni sadi walitti dhufnaan qolloftee ol guuratti magaazitti warri naafxaallee karaa cufe. Lolli dhaabate. Naafxaallee hawaasaa gadi baasaa. Baga ammoo wal agarre kana waan ta'eef jabaadhaa. Tahliilli yoo lolli deebi'en deebi'a. Yoo lolli cufame ammoo homa birattu dhufa. Haga tawqii'a firmaan kun mallattoon kun dhumatutti Abu Mus'abdu hallala. Abu Mus'abdu hallala. Malladii yahallil gurra bantanii caqaftan. Waan Itoophiyaa hoomaan dubbanne waan Oromiyaa yeroo dubbadhu qaba. Yeroo dubbadhu sanitti tahliila jayyidan akkaan caqaftan. Shi'tum ama beeytum kanaan ala ammoo hadirraa feesbuukaatiif takaatikee Abu Mus'abiin gad deebiftanii ol deebiftanii ijoollee qallamnaa jettanii maalii jettanii laa makaana gurra bira. Taree jira. Saba kiyya saba Oromoo jaalattaa miidhama isaa saba kamii ol natti caalaa isinin jedha. Kana beekaa. Saba kamii ol natti isin zamana Tigiree kulliin keessan Tigiree gabbaraa turtan kulliin keessan kulliin wa'ani ibuduuni haadhaa siraaxun mustaqiim isiniin hin jenne Tigiree ha namni tokko rasaasa ol fuutanii zamana Tigiree san isin wa'ani ibuduuni haadhaa siraaxun mustaqiim isin hin jette Tigiree rasaasni tokko nam tokko caakkaan taa'u zamana Tigiree san waan shaksiin tokko Oromomatti Oromoo irratti jagna amma. Gara biraa waan biraa godhaan jirtanii bara. Gara nama biraa waan biraa godhaan jirtani. Nama biraa waan biraa godhaan jirtan. Sabumama keessan awwaaltanii ajjeesaa jirtan ammallee. Nu halliluhaa jayyidan akkaan. Yeroo hallallu qabna. Sabumma keessan, haadhuma teessan, abbaa keessan, obboleeyyan keessan taarika badaa irratti dalagaa jirtan. Taarika Minilik hin dalagin jechuudha. Oromoo amma Oromoo ajjeesaa jira. Man ladii uhallil eenyuun hallala jechuuf ammoo haqiiqaa argaa amma dura. Birriin hin hallalu ani. Kaareen hin hallalu ani. Ijoollee naa guddisiisi hin hallalu ani. Ijoollee eenyuun naa guddisa ana guddifata akkaataatti guddifadhu ammoo ana beeka. Nam tokko ajaja irraan fudhu. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Jabaadhaa. Wal jabeessaa, wal qabadhaa. Maaltu biyya keenya keessatti deemaa jira? Filannoo kana booda. Filannoo kana booda, filannoo kana booda Oromiyaan akka filannoo duuyda duubaa akka hin taane. Kana ni hallalla dhibbarraa dhibbatti waqtii itti eena. Eenyu mooyatee laalla dura. Eenyu mooyatee. Eenyu mooyatee laalla dura. Isinii gala akkanuma eenyu mooyatee laalle jedha. Wayita filannoon aakirri isaa dhumatee jedhe. Aakirri isaa dhumatee eenyu qabatee laalle namuu abbaa danda'u filatee miiree. Namuu abbaa danda'u filatee bara. Abbam itti fakkaate filatee namuu. Way ebalu kana filadhu jedheeni abbaa itti fakkaate namni filate. Abbaa itti fakkaate kasan kamtu mooyatee laallee wayita ebaluttu pirezidaantii Itoophiyaati jedhanii lafa kaayan. Haadhaa wa siyaasaa taata xaawulaadha. Fawqa xaawulaa ammoo ashwa'ii barbaaddan isin. Ashwa'ii. Ashwa'ii ashwa'ii hin barbaadina. Ashwa'iin maa tanfa'a. Maa tanfa'a. Qaalicha sun hin jedhe ka mataa shurrubbee sun ka ilkaan maal dubbii tana qissaa tana fudhaa. Isma gurra banii caqasitan. Maal jedhe waraabessi abboo qaata waraabessa jettanii na waamtanii. Hay Oromoo ee fahami dubbii tana narraa wallaahi laazim. Abboo qaata waraabessa jettanii na waamanii na waamtanii amanamoo natti baasaa jedhe. Maqaa naa jijjiiraa. Ani Oromoo asliin gala. Shokolaataan miseenjaraan bilbiltan ba'adeeyni. Asli ammoo gala wannaan qabu. Mister Waraabattu jedhe. Mister Waraabo Aboo Musaabii miti. Mee abboo qaata waraabessa jettanii na waamtanii maqaa kiyya amanamoo natti baasaa jedheen amanamoo. Mee akkanatti sitti hin baafnu. Fi mafhuum wamantuuq dubbiif. Oromoon asliin haadhaa fi abbaa aslii jecha kiyyan faamti. Shokolaataan ittasil alayya. Naa bilbili. Amanamoo natti baasaa. Maqaa waraabessaa kana narraa jijjiiraa jedhe Mr. Waraabo jedhe kana. Mee akkanatti sitti hin baafnu. Mana si seensifnee, balbala sitti cufnee, foon si maddii keennee, yoo foon sun nagahaan bule maqaan kee yoonaa achi amanamoo jedhanii. Siyaasa amanamoo osoo jedhanii ni matara. Mr. Waraabban dhageettanii mi? Shokolaataa irra deebi'a amma. Oromoon asliin fahamte. Mee akkanatti sitti hin baafnu. Abbaa kiyya, akkanatti sitti hin baafnu. Mana wayii si seensifnee, balbala sitti cufnee, foon wahii si maddii keennee, yoo foon sun nagayaan bule amanamoodha, ati right jedhanii. Okay, san godha. Mr. Waraabottu jedhe jecha kana. Balbala bananii, foon maddii kaayanii, irratti ol fannisanii, balbalatti cufanii biraa taran. Biraa taran Mr. Waraaboon bira. Osuma inni akkanatti ciisu foon citee gubbarraa irra bu'e. Foon citee gubbarraa irra bu'e. Ala eekmaa qabdi dubbiintu wallah. Laal, foon citee gubbarraa irra bu'e. Irraa arraaba osomaa jedhu akkana godhu, biyya irraa arraabaa bara ka lafa bu'e san osomaa godhu lafa godhe. Yoo inni ciisu ammallee ka biraallee gadi bu'e. Biyyee arraaba osoo jedhu lam godhe. Sila haga akkana dararamaa oolu Mr. Waraabottu jedhe, yeroma takka yoo dammare foon kana jedhee, kulli isaa foon waan amanamoof bira kaayanii miire dhaye. Ganama wayita dhufu namni "Amanamoo, amanamoo" jedhee waame waraabessa. "Amanamoo keessan abbaa feetanii baasa, ana asii gadi baasaa" jedhe. Jajjita isinii haa galu, dubbii Oromoo aslii ni gala. "Amanamoo keessan abbaa feetanii baasa, ana asii gadi baasaa" jedhe. Maqaa maal jijjiirtanii miti. Ilalliqaa tahiyya askariya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.